Umri isaa guutu khadaame islaamaa, dadhabe son jenne abaada gonkumaa. Sheekha sheekhowwanii eenyuutu wallaalaa? Abbaa ulamaa'ii yaa Sheekh Adam Tuulaa, qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya Mawlaa. Fuqahaatiif, warri Arabiis, Arabiin kuskusaatiif, namayyuu waan shaamiloo keessa kaayee jiru. Yoo niifinni Quraana irraa miti hoggaa jenne, yoo Quraana irraa jenne yuqaddaru qablahu iqra'u bismillaahi rahmaani rahiimidha. Yaadatu bismillaahi rahmaani rahiim iqra'i takka quli takka iqra'i qaddarama jechuudha. Takka immoo maanaa qusimuuti qaddarama jechuudha Quraana irraa qaba jennee. Bismii dura ba. Eh? Bismii dura. Eh. Bayya kanaayitu mukaa san qasama jenneeni waa Quraana irraa jenneen. Bismillaahi rahmaani rahiim. Uqsee bismillaahi rahmaani rahiim jedhe Rabbiin. Maqaa kiyya rahmaanii fi rahiimiin ka kana jedhe Rabbiin jechuudha. Quraana irraa lafa keenya jechuudha. Ammoo Quraana irraa miti jenneen faasil masuuruma addaan baasuudhaaf kaa'e malee inni Quraana irraa miti jenneen karaatuma tapha hedduuti ta'a. إلا التي في سورة النمل إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. سمالي تاكل فصل كامت وكاينين تبركوا كامت وكاينين بسم الله الرحمن اقتباس إن الكسن سين لا كنا منين سين جاء كيج سم قوت بودا نبيني قوت قرأ قوت كاي اقتباس وكاسني سين لا كنا منين وكاسن ما تكا نتبرك بسم الله الرحمن الرحيم نيتا نستي بسم الله الرحمن الرحيم نيتا نسني عليه بسم الله الرحمن الرحيم نيتا سنع جنيني بسم الله الرحمن الرحيم سمعتنا يتأكد بسم الله الرحمن الرحيم أقام أما أقامني سا ورفق قابلتي واجبته Qur'aan irraa jenneeni akka tafaadaa keessaati masaba Shaafi'iiti. Isa hoo kan murtee godheefa waan raayis ta'ee ayata suuraa ayata faataa irraa ta'e kan murtee godhatee jedhamu isa qofa. Amma masbaan isa qara'uun sunnaadha jiru lakkisuullee waan kan naman qabu irra jiru. Dhugaa sangaa waajiba ta'uudha faataa keessa waajiba ta'uudha. Waan isaan barakaa baasuma keessatti immoo sunnaa ta'uudha. Akka nyaataa dhugaatii kana fa'aa keessatti. Halaal ta'uudha waa halaal ta'u halaal keessatti. Akka teessuma oggoo teessuma ta'an bismillaahi oggoo akka bismillaahi jechuu kana fa'aadha. Karaa ta'uudha waan darbuun karaa keessatti qullubbii fa'aa nyaatu shunkurtaa fa'aa nyaachuu. Haraam ta'uudha. Waan darbuun haraam keessatti khamrii fa'aa dhuguu kana keessatti haraam ta'uudha jechuudha. Bismillah imaam fa'aa maal ta'e imaam waa nyaachuun isaa karaa ta'u waa nyaachuun isaa halaal ta'u akkamti imaam kun. Iddoo sana jedhamu addaan hin baay'ine jimaanii fi sha'iin fa'aa addaan hin baay'ine jimaa buna masha'ii maalii miti. Jimaa fi buna gurguruu jaanii waan takka waan Afrikaa isaanii takka jira addaan hin baane akkasumatti hafe jechuudha. Eh? Maita? Eh? Maita? Sejarah. Sadarkaan sejarah jimaa fi bunaa gadi bas. Jimaa fi bunaa gadi sii bas. Eh? Bunaa gadi maal baliisisi warra kaayeefis warra kaayelleedha waan baliisin qabdu bas. Addunyaa balleessu jimaa fi buna. Eh? Irra bita jimaan. Irra jimaan. Eh? Irra fidaan jimaan. Irra fidaan sin jimaan. Eh? Amma hakimni namaa kisu aadaa jiru somba jimaa lafa qabdu jaa. Dhukkuba jiruun fiduu fi maal sammuun fiduu adda addaa jamaan fiduu jechuudha. Nyaata. Yoggaa kunillee jimaata kenna buna lama tamboo sadi jennee jechuudha. Booda kuna tamboo. Faa'u akaam isaanii yoo namichi tokko tamboos bare jimaas bare bunaas bare murii wala kise kacarraa kan dhugaa ta'e alaataafi takka waajibataafi katamboo kan jiru lamfaalleen kaayanii bas namichi tamboo dhugu malee nama lakkifnee harkallee abbaas dhugaa ta'e zoomni isaan baduu akka sheekh islaam kaayee bas zoomni isaan baduu qaba. Aara jechuu bar aara aarii maal qabu hojii jira bas. Maal gaafatan sa beekumsaan gaafadhaa waan gaafatan gaa. Yoo dhibanaa taate dhibanaa jimaan fidurraa tamboon bitu. Agama hojii waan ta'u namni bariin buna isarratti haraamii takka. Namni malee jalaa qachuu isii malee hin dandeenye halaalii yoo dalagu hojii nama harka faana nama bobbaase kan nama waan lakkifni dhugaate waajibii inni akka irra kaa'e mal waan keessa kaa'e. الله بس ما نبدأ من لما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يما قرب جنين قسم الراقتين فا أقسم بسم الله الرحمن الرحيم ربين جيك خداني خانا مو أتبر بسم الله الرحمن الرحيم جيني أسر بسم الله الرحمن الرحيم جيني يوني بني قرآن رحمة جيني اكتبا في القسم سيدا فودميتي خاب اكتبا سيدا اكتبا فودميتي ما طبيب ماشي gara warra iche jirutti sarramaan jedhaniiga ramaanii fi rayi isaan lamaan lachuutu ramata irraa fuudhamee manaan isaanii tokko ramaan jaarmisaa hedduudha re'een jaarmisaa xiqqaadha kanaaf ramaan maanaa hedduudha qajeechee re'een maanaa waa xiqqoo jiru qajeechee allaaninni isma zaatii ma'anaa silaatu waan guutaan kun ta'e ma'anaan qabu ammoo waan zaata guutaa irra qajeechuu ardhumaa ma'anaa ni qabaa allah mana والذي في السماء إله وفي إله الله إله إله فدمي الله خاقان غبر مويتودا مقاتودا وجه akkasuma waan jira darbanii Muhammadis maqaa ta'uudhaa wajjiin ta'uu isaa kafaaruu heddumaa ta'uu irratti ni qajeelcha. Raam Muhammad walhamdulillahi maqaa ta'uu kanaa wajjiin kafaaruun isaa hedduutu jaallattisuma. Maqaa lamaan kun waa lamaan kana kophaa jechuun maqaa ta'uudhaa wajjiin maanaa isaa kaduu gadi hin lakkifne nulleen akkas jaanne jechuudha. Allaaniis zaata rabbi jechuudha wajjin haqaan gabbaramu gadi hin lakkisu jechuudha. Muhammadiis zaata rabbi jechuudha wajjin kafaaroo heddumatu gadi hin lakkisu jechuudha. Addunyaa irra maqaa ta'ee qaxeechuun deemtu mana beeku jechuun walama humna qabdi qabu. Waan isaan hojjetan yoom himamee dhuma sheekha sheekumwanii eenyutu wallaalaa abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa.